Anumta irra gadi ba'eedhaan meeshaan kun badaa. Osoo bituu baadheetu natti hafeera adda birri kee tun qabadhee taa'ee kun hundi hin jiraan maal? Maal hojiin akkanaa? Naa inni tagarraa boo. Wanni badee takka badee. Shama akka mul'atan harka fuuneerra nagaa jirtu, nagaan Waaqayyo isiniif haa baay'atu, nuti nagaa keenya jirra. Inni ammasii prankii goona, inni sisterii waliin qophoofne. Ammasii prankii goona, inni sisterii waliin qophoofne. Innis maalidha? Maal prankii goona siitanii meeshaa as teechistee ganama akkas guyyaa ganama as teechistee. Innis maalidha hojjettan? Dhadhaadha. Dhadhaa. Dhadhaa jechuudha. Akkasii laaltanii laalla oolumaanii. ቅቤው ያምራል። በጣም ነው የሚያምረው። ትልቅ ነው ደግሞ። Gurguddaadhas bareeda dhadhaan jechuudha. Dhadhaan bareeda gurguddaadha. Dhadhaan bareedas gurguddaadhas. Inni akkasii. Inni akkana prankii goona jechuudha. Amma eessa goonme? Bootaa ishiin shakkin eessa goonaa? Kutaa hirribaa xoyya, kutaa meeshaa shakkiteefu kutaa hirribaa deemu. Kutaa Ta'ee meeshaa. gaarii. Kutaa hirribaa shakkita. Gisuma dadhabde deemtee jiraftolee kana shakkitee hin barbaadu garasi. Kutaa meeshaa shakkuu dandeessi. Akkuma jettu kutaa hirribaa goona jechuudha. Kutaa hirribaa goona jechuudha. Annaa dhadhaa. Dhadhaa huddii kanaan badheetti gattee deemte isheen. Naa nuti immoo annaa asabtee jechuudha amma. Ee asooyya. Asooyya kutaa meeshaatti irraa asooyya asitti shakkitu. Asitti Asitti shagga. Azaataa. Taatan qabu. Asooyya. Ee asooyyaa. Annaa asooyya jechuudha. Annaa asooyyaa. Ol keenya kutaa hirribaa ol keenya jirra. Maazarii bira jirti amma hundoftee dhufuu heddishiina. Gizee dhuftee ishee waliin kan haasofnu ta'a. Yaa turtiin keessan waliin haa ta'u. Inni akkasii amma sisteriin waamta moo eegnu haa dhuftu? Waami deemtu deemi waami. Kottu kottu bakka jedhini si waama jedhini maal goote hanga ammaa bunni qaata gattameeti. Gootan achitti warri isaan xafuufan isaan. Kottu jedhin. Waami kottu deemi bakka. Inni akkasii yaa'u sisteriin waamuu deemte. Dhufaa jiranii ani kaameeraa dhoksee taanaan haasaan kiyya ishee waliin ta'a jechuudha amma. Haasaan kiyya ishee waliin ta'a jechuudha, waliin turtan jechuudha. Noora seenaa nagaa oltanii maa turtan achi bunni illee qaata kattameeti? Maa turte? Warree kecha dhafuuftanitti bakka akkanumatti isin. Koofii katuma waree achi ol jiru. Meeshaa kana bitamee inni ol kechee? Keessa jira. Keessa? Alaayyahu መሰለኝ። Inni ala jennaa illee. ውስጡ ወሰን ሀገር ታይቶ Eessa? Ha? Ha? Eessa goota xiqqoo meeshaa? Hojjetaa argati. የት? Istee dhuga. እዚህ እኮ ነው ያደረኩት ማርያም። የቱ ጋር? እዚህ ነው ያደረኩት። ታዲያ እዚህ ማለት አምጫ አውጫ እሺ maal jechuudha? Mana gattee balaa gattee ol gazoortaa jechuun. ኧረ እኔ እዚህ ነው ያደረኩት። አንስታችሁ ነው እንዴ? የት eessatti agarra? Sila maal agarra? Mana na oole moo ne? Eessa? Guyyaa gisee deemte san mana cuftanii deemtanii? ኧረ ዘግቼ ነው የሄድኩት። እኔ በቃ እዚህ ነበረ። Maal cufte isheen tana balbala banaatti gattee zuurratti ishee olii gad oofti. Birriin jira kanaan dhadhaan bitamee ta'u. Maal ta'a balbala? Nama tana adurree nyaatte yookaan saree nyaatte. ወሰን ፎቴ Fuunee. እሺ ነበር። ምንድን ነው እሱ? Maal? Hojii akkamii hojjetta? Qo'ate ofirraa baatee hojii liqsisii. እኔ ተደሜ Adurree guyyaa gisee deemte san maa zoorte guyyaa mana keessanii? Eessa goote sila? Manni kaa Luka qabaa deema moo sila maal wanni kana? Adurree nyaatetti? Taadee balballi banaa balballi banaa ta'e silaan dhiistire argatteetti ishiin. ውሽጣ ደግሞ ታስራለች። ውሽጣ ትነካማ። Balballi banaa ta'e hin dhiisti ishiin. አቦን እዛ ነው ያደረኩት። የለም አውጪ። በምን ልትታረሺ ነው? እሺ ነገ እስኪ አቀርባለሁ እንደሰው ወሰኔ ጉፎታ ani bitee dhiyeesseera. ፎታ Maal taas? ማረሚ ልጫለሁ ርፈዳ Maaltu si fachiisaa bakka goote fidii jedhamte balbala mana banaa gattee zooratii kee oolte ላ ዙራቲ miti እኮ na mana godhe cufaa miti zoomi meeshaa mana badee jedha si jennu. Maal gisee dheengadallee balballi duuba kun banaa oole. Banaa oole ani yaa sitti mul'isan malee meeshaan ani lafa godhe keessas wanti godolee wayin jira. Ay, lama. Ati akkamitti? Eessa deemte guyyaa ishii jecha oolte osaan ishiin? Isheen guyyaa manuma ooltee iddootti wakii jaattee gadi. Duratti biraa jennees achitti na waliin deemne. Taadee wakiin manni zarafamaa wakiin ta'a. Anumta irra gadi ba'eedha meeshaan kun badaa. Osoon bituu baadheetu natti affeera adda birri kee duun qabadhee taa'ee kun hundi hin jiraan maal? Maal hojiin akkanaa? Minaa inni tagarraa boo. Wanni badee takka badee. Maal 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 makaraa. ምናምን እንትን ብለህ ድመት ምናምን ድመት ምናምን ውሻ ደግሞ ታስራ ነው ያለችው። እና በቃ ረፈት ረፈት አይዞሽ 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 እና እንጅራ በቃ እንጅራ እንጅራ እንደውስታኒ እንደዚህ ነው በቃ prank ሲጎነ እርፈቴ Ani maal jeese? አይዞሽ አይዞሽ እርፈቴ Itti yaa'im nu ta'u dhugaa jiru itti yaa'im nu ta'u ከዛኒ akka dhugaa fakkeessuu hin danda'amaa jenna. Haa isin haa jedhu ani yaa'im nu jedhu. Ani rifadhe እኮ Maali? Rabbi rifadheesi waan dubbadhus wallaalee. ግን የምር ግን የምር የምር ቢጠፋሽ ግን ምን ምንድን ባለው ግን Ammayyuu rifadhe እኮ ግን ምንድን የሚባለው ማርያም ጉዲ ጥሩ ማን ነሳ ነው እሺ የሚባለው? ጉድ ነበር በዴቱ ሰው ሲወስድ ያ ሰው ሲገባ አልታየ ይዞ ሲወጣ አልታየ ማ ይባላል? Ol keenya ammaa fi finnees sitti agarsiisna. ግን ቀላል ዘፈን dhugaa እና akkasii dhadhaa boota ol keenya fuunet itti gabaasaa jirra itti asrakkabaa jirra jechuudha. Hordoftoota keenya daawwattoota keenya kaayaa galatooma isiniin jechaa. Viidiyoo irra jirtan ግን namni hoo rifate lakka waan dubbatu hin beeku Ani koo Kanaaf- garaa na tagaabbeesse. Qabaddu meeshaa kee Waan murteessus waan dubbadhus wallaalee ግን Kenniif meeshaa itti asrakka. Kenna meeshaan kee kana. Meeshichi kee bareedaa guguddaa tokko Akkuma ati gootetti jira jechuudha namni hin tuqne yaa prank si goone jechuudha. Gaarii miti rabbi rifaatu namni kana keessa illee kofoo jira waa hedduu jira. Gina nama qalaalee rifanne sun Ati gisee prank na wasan akkamitti akkasitti yaaddu ree naaf Guyyaa takkitti prank. Ana gisee meeqa na rifachiiste. Na dhukkubee ni guyyaa Na rifachiiste anas guyyaa tokko qollee kee narraa akka gafaafte እዚህ. Asitti malee. Garuu anamma. Ashama harka fuun hordoftoota masii jirra jirtu bakka jirtetti nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu እና jara kana lamaantu waliin mari'ateeti kan prankiin godhan jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko rifadhe waanuman dubbadhus wallaalee jechuudha. እና rifaatuun akkana nama godha baay'ee tokko rifadhe dhugaa dubbachuudhaaf dhugaa natti fakkaate maal akkan dubbadhus na wallaale yaa ulataa tana ammoo nan deeffadha hin dhiisu. Kana dachaa dachaa godhee tan deeffadha jara dacharraayyuu jechuudha. እና deeffachuun kiyya hin oolu jechuudha. Rifadhes waan ta'eefuyyuu ammallee dhugaa natti fakkaachaa hin jiru garuu bakka kana caalaa dubbachuu hin danda'u. Osanii fokkoraa jirti kan qophaa'in qophoofnu nus eenyu gadi deebisnaaf kaanus caafi keenya nu biraa geessa. Intaallaa miti ree kana eenyu akka caalu.